kanatti fayyadameetiin waa'ee arrabaarraa. And it really, I mean, ana namiidheetii miti jechuudha. Of course ilma namaati. Ani obviously ilma namaa taanee ka arrabaan ifnu, ka arrabaan bareennu hin jiru. I think dhiyeenya kana movie tokko laalee ture, movie Michael Jackson irraa ka du'e jechuudha. Michael Jackson waggaa 18 hadhaa du'e, Juunii 25 jechuudha. Literally torban kamsaa dhufu waggaa 18 faayisaa jechuudha. Namni ani yaadadha yennaan du'e akkatti shaakun godhe jechuudha. Amma of duuba deebinee movie san laallee jennu yeroo san miidiyaan namicha kana bineensa godheeni akka waan ijoollee daa'imman wajjin rafuu pedofiliyaa godhaniini akka waan inni gay dhiirri dubaran jaalanne dhiirri godhani bineensi godhan jechuudha. Hadda muuviin isaa addunyaa irratti tokko faadha. Maaf isa kaasee jedhee yeroo sanitti jechuudha. Michael Jackson jechuun ammallee ka yeroo sanitti ammallee addunyaa kanarra nama hedduu eebbifamaa nama ayyaana wayii qaba nama jabaa wayiiti. Miliyonotaan akkasitti yoo gammachiisu baay'ee isaa laalee jedhe jechuudha. Miliyonaatiin akkasitti yoo nama hedduu gammachiisu keessatti he was lonely kophaa ture. Innaan arraba namaa kanatu ejjeesni dhukkubseen ka jechuu barbaadee jedhee arrabaan namni gammadu hin jiru. Obviously geema kana keessa turee jira, qabsoo kana keessa waan hin turee jiruu fi arrabni akka durii sanii inni irra bu'ee jechuun waan garaan hirriban dhoggachuu barbaadeetiin. Garuu carraa kana fayyadamee garuu waa'ee arrabaarraa dubbachuu barbaadeetiin jechuudha. Ani akka duba ta'e anis durba warri na dhales durba akka ta'een hin beekaa warri miidiyaarra na beekullee durba. Garuu kan arrabsu guddinni warra dhiiraati. So carrama kana fayyadamee kan nama social miidiyaarra jiru nama biyya bilisaa keessa jiru biyya taajiraa keessa jira rakkoon nan qunnamu so shamarran ta'e irree hin qabne haadha manaa ayyoolee obboleeyyan ta'e irree hin qabne yoo isiin dogongortu yoo isiin barreessitu I think albemaan qaltee nyaatti na fakkaatu warroon dhiironni akkasiin arrabsan suni gariin jira otoo tolte akka ammixii ta'ee lafa nu buusanii lafarratti akkanatti na sikkuun barbaadan jechuudha. It's mind-boggling. I wanted to take a time and talk about this. Address I will talk about that. Garu yeroof anne nama hedduu tas keessa jira. Abbaa as keessa jira, ayyoo tas keessa jira, dargaggeessatu jira, ijoolletu jira. Numartuu yookiin dhalatu dhale because dhiirri dhalu yookiin ammoo intala ofii dhalte qabda yookiin ammoo obboleettii wajjin dhalte qabda jechuudha. Yogguu akkasitti shamara arrabsitu dhiirummaatu sitti dhagahama. Warroonni isa bira jirtan abbaa isaa ta'ee obboleessa ta'ee ilma akkanaa kana akkana nama arrabsu kana itti dubbattani moo itti oo'istani? Ani biyya gaarii keessa jira jedhee so mana gachuu hin danda'ani nagachuu hin dandeettan tokko waan nagachuu ka dandeettaniiti sila otoo gariin keessan akka maraadhaan qabaa gad jedhanitti atiin foon kiyyallee hoo nyaattan isin gaanatti. Kana ka dubbachuu barbaadee jibbiinsa harki 90 I don't know shamarrillee I'm pretty sure kan arrabsaa jirtu I'm sure garuu hin garra gamma. Why I'm just curious. Why is it just that the men are so angry? Maal warri dhiiraa akkan kasin godhu? Ani human rights advocate biyya America mootummaa miti ani. Amma miloo fe'ee jire qawween ani si ergee asitti isin dhukaas tokko hin jiru. Mee rakkoo eenyummaa kiyyaa kanatti deebi'ee address godha jechuudha. Just yeroo kana fudhadheetiin I want warri dhagaa jirtan kuni yeroo takkaa fi obboleessa akkas yoo qabaatan hiriyaa akkas yoo qabaatan namni bari dogongora namni waamamuun absolutely sirriidha. Ndeegaraan freedom of speech. So kanaafiyyuu it is just mind-boggling anarratti. I don't go to my snake agama. I mean, irregarini, Shamara wan jibufi, gay one. I'm not against gay people.
shamara waan jibbuuf beekta shamara tana akka malee godhuu barbaada so warroon akkana jirtan jibbaa shamaraa keessa jira ani shamara bareedduu akka ta'e ofin beekaa ati natti himtee fi miti abbaa manaa dhabee abaadhee biyya gaarii kee jira rabbiin galanni haa ga'u galata maatii fi galata rabbi kiyyaati so ani nama of beeku siif jedhee wanni natti dhaga'amu jiru namoonni baay'een naaf bilbiltanii naaf wareeramtanii jettanii cinaa kanuma adreesaa ta'uu barbaade wanni maan dhufeef iyyuu karaa deemutti jira boru karaa deema so karaa otoo hin deemin waan kana isinitti himuu barbaadeetti maybe achi Eurooppii yoo dhufeen boodallee warri dararaasoo na soqxan Eurooppii yoo jiraattan na arguu hin dandeessan jechuudha Eurooppii xiqqoolii gad deddeema jedhee yaadan qaba bakka baay'ee miti garuu at least Geneva naannoo yoo inni sanitti hin jira. Anyway, daqiiqatti yeroo naagan shanan furanan dubbadhe kana wanni guddaan dubbachuu barbaadhe warri dhiira dhaltanii qabdan yookiin immoo dhiira guddisaa jirtan dhiira kashlabbee akkanatti samara arrabsu ani ayyoo utuu haadha dhiiraa ta'e ilmi kiyya akkanatti nama shamara arrabsu I don't know in abaaranatti fakkaata garaan kiyya because shamara kan nama dahu Al-Shabaab, I don't know the age. Al-Shabaab fi I wish okay telephone ki kan tudun dando Al-Shabaab fi Al-Qaeda ni jecha I think yeah odon group at next restaurant den Al-Shabaab jechuni barata jechuudha odon group warra afaan Somaaliitti jechuudha Al-Shabaab addunyaaf ammoo shororkeessa jechuudha mee isinii fi Al-Shabaab garaagarummaan keessan maalidha humna dhabdaniitiin akka Al-Shabaab silaa qawweedhaan ajjeesuu yookiin albeedhaan gorra'uuf malee otoo akka humna keessaniiti silaa garaagarummaan keessan maalidha garaagarummaan keessanii Al-Shabaab jechuun nama shororkeessu jechuudha isinuu Al-Shabaab natti taatanii jirtan gariin keessa na shororkeessu barbaadde otoo biyya keessa ta'e immaa qaata du'e otoo biyya keessa ta'e qaata du'e jechuudha kana ka dubbadhuuf ammoo ani biyya gaarii keessa akka jiru nan beekaa yeroo baay'ee guyyaadhee jedhu shamara biyya keessatti tasagalee hin qabne tan uyyuu akka abdiitti nu laaltu sanii badha deebi'e haa xiqqeetu haa fageetu really onnee tiyya keessa kan jiru ani warra irratti warri kiyya warra dhaabbaa warra buchaatee jiru yaada dabara kuma maatii damee keessa isinitti deebi'ee jedha amma ka dubbachuu barbaade inni yoo carraan naa ta'e qabxii akkasii kaasee viidiyoo waan isin ajaa'ibsiisoo xiqqaate nama 8 wajjin dubbadhe na fakkaate guyyoota sadan kana keessatti nama dhimma kanaaf miraa keessa seeneetiin garaan gubatee na bilbile keessa nama hedduu bilbile addunyaa kanarra baay'ee bilbiltanii hedduu galatoomaa ammoo naa bilbiltan garuu warra Facebook irra jirtan naa bilbilaa jirtan asumaan ka beektanii Facebook laagaaf nu godhee kaasuu hin dandeenye meeseejii keessa laaluu hin dandeenye haga gar tokkotti sirreessuuf nama folchaas ni jechuu barbaada for some reason I cannot argue in the debate password di waa hedduu gaggaafatee na jideetiin jedhee seenuu qofa danda'an meeseejii dubbisuu hin dandeenye ka alaa kana ni arga akka keessaa jechuu kiyya warra bilbilaa jirtan jechumaan illee isinitti barbaada warra bilbiltanii anaafillee wareeramaa jirtanillee jechuudha wanni manas dhufee tokko yoo jiraate kanuma jechuudha naga qabaa fayyaa qabaa akkuma gaarii jira adawiin nan dhoofne isin jechuu barbaadeetiin warra 8 dubbise keessa dhuma rabbi isin jedhamti namni tokko viidiyoo dubbadhe daqiiqaa 25 wanni an dubbadhe tokko hin dhageeffanne okay dhageeffatanii jedheen hin dhageeffanne garuu dhaganii yoo deebi'an dubbiin hin galteefi garuu viidiyoo sakandii wayii muraniitiin viidiyoo sana si'achi oofanii silaa namni common sense qaba akka ilaalcha kiyyaa namni isin jaalattan tokko yookiin namni isin amantan tokko yookiin ammoo namni isin sagalee nuu ta'aa ture jettanii yaaddan tokko yookiin ammoo dhiiga keessan jechuu kiyya Oromoo waan ta'eef wal afaan tokko dubbannaa wanni biraalatti nu fidiyoo dhabaate
Sila video laattanitti fakkaatee jiran akka yaada kiyyaatitti video san laaltanii video irraa commenti gootan jechuudha. Anyway, hundi keessanuun goone I don't know itti deebi'ellee waan dubba'uunatti fakkaataa jira waan bakka adda addaarraa waan adda addaa waan haasaan deemaa jiru. Maal qabxii dubbadheetti hin deebi'a. Kan kabraa dubbachuu barbaadeetiin ka importantiin ta'anii dura. Mee ka qabxii amma kanatti sirraasti kana keessatti osoo hin dubbatini rakkoo Arsii fi Baale keessa deemu keessatti hin dubbadhee jira jechuudha. Maybe ormatti dhufee jira jechuudha. Anillee warra dhalattuu gandisanii naannoo sanii waan ta'eef jechuudha. I mean warri na beeku warri dalagaa kiyya beekullee narraa dubbatu danda'a ni arga jedhee ni arga hin dhagaallee natti illee ni dubbatanii jechuudha. Harki guddaan ammoo jetteedhaan deemna waan ta'eef mee aga danda'e jettee san keessatti dubbachuu barbaade jechuudha. Balaan Arsii irratti deemaa jiru kun gariin oma ta'een iyyuu haa ta'u haasaa argachuun akkuma isin gammachiisu anallee na gammachiisa jechuudha. Mootummaan aangoorra jiruun anillee ka dubbachuu barbaade jechuudha. Mootummaan aangoorra jiru lafa gurguree mallaqa fudhateetiin ummata lafarraa buqqisaa jira. Buqqisaa urga jiraatee turee jira. Aniyyuu ammoo oduun kiyyaa gabaateen booda kanatti maniyyuu jechuu barbaadeetiin haga bakkaan dhaladhee baatutti mootummaan kana godhaa jira jechuudha. Maqaa waraana bilisummaa Oromoo jedheetiin ammoo amma hin gadduma kana naannoo Ortodoksiitti duute kana keessatti ammoo dhaga'ee jiru nama 500 yoo du'ee jiran jechuudha. I think buka yaadatillee warri buka dubbistanii agartanii jirtanii asiin durallee haasee jira jechuudha. Rakkoon naannoo uummata Arsii irra ga'u kuni sagaleen argattu sagalee argachuuf illee hin deemtu jedhee waggaa meeqachuu dubbadhee kanaafuu uummanni naannoo san jiru kamiyyuu olittiyuu of eeguu qaba. Viidiyoo illee kan irraa waraabee jedhe sani itti geesse itti walitti qabxii kana lamaa walitti dubbadhee jira jechuudha. Akka dhalattuu nama ganda saniititti ani I think ilma namaa taaneetiin ka foon keenya nu rifachiisne foon namaatii rifachuu hin danda'u natti fakkaatu namni. Yes nama maraafiyyuu because du'iinsaa badhaadhinni gaarii hawwinee jenna jechuudha namni baay'een kenna. Garuu jalqaba irratti martinuu foon ofiitii rifataa jechuudha. So it's just raajii nattaa jechuudha. Warroonni san shakkii keessa galchitaniitiin dubbattanii so mootummaan Baaleen akkasitti nama lafarraa buqqisan tokko dubbataa jiru hin jiru. Warra abbootiin amantii because naannoo san keessatti warra harki guddaan warra amantii musliimaati sagalee warri qabuu danda'u silaawaa godhuu danda'u ammatallee kaasuu danda'u warra amantaa afoo deemu kana jechuudha. Warri kun yeroo baay'ee waa'ee jiraa hin dubbadhee jira waan dubbadhuuf illee anillee ganda san waan ta'eef ganda san keessaa waan dhufeef wanni achitti ta'u sun namiidha. Hirriba na dhooga ofii yommuu humna qabaadhee warri sun nan dhaga'u warri naannoo jirtan sun haala amantaa adda addaati waan nan dhageenyeef at least waan an jedhe waan argaa jiru kanatti jedhee warra sanitti quba qabee yeroo baay'ee jira jechuudha. Warra san jibbaatu hin ta'in silaa warri waa godhuu danda'u warri sagalee ta'uu danda'u warra kana warri kun ammoo gariin bitamee I don't know gariin maal akkasii cufa hin beeku cufameetiin rakkoon uummata irra galaa deemaa jechuudhaan dubbii tokko hin jiru. Amma laalaa ani bukeerratti ka dubbadhee UN'n Itoophiyaa keessa ka turte waan waggaa 3 dura isinitti himaa jira jechuudha because hariiroo guddaan qabnu amma dhiyeenya kana. UN'n Oromiyaa keessatti bakka lama qofarraa information qabdi. I don't know harki guddaa anyway bakkuma tokko jechuu danda'a xiqqoo gujiidha Wallagga keessaa information qabdi. So balaan Oromiyaa keessa deemu balaan uummata Oromoo irratti deemaa ture waggoottan torban dabre kana jechuudha. UN's ta'ee addunyaanis ka quba qabdu exclusively waa'ee Wallagga qofa irratti ta'aa ture. Ka Shawaa keessaallee quban qabdu. Ka Gujii keessaa xiqqoo warra dhaaba maqaan jalaa badi buukii irra barreessee jira dhaabooyitu jira achi keessa. Gara amantaatii walitti qabatee amantaa Protestaantii kanaa walitti qabatee they record jechuudha. Bakka humanitarian organization jiru
saniif beekta naannoo Tigreetiif naannoo Amaaraa kana keessatti addunyaa wanti dhageettuu fi dhaabbilee humanitariyaaniitii fi human raayitii waan achi jiraniif gochi suukaneessaa mootummaa uummata irra godhu uummata santu gabaasa jechuudha. Because kan hojjette jennee kanaa otoo hin ta'in uummata santu gabaasa jechuudha. So rakkoo Oromiyaa keessa jiru miidhaa mootummaan kun mootummaa dhaangoorra jiru uummata miidha. Haga xiqqoo jabaanne jibbine illee kan Wallaggaa qofatu dhagahamaa jechuudha. Wallaggaa qabsoo mootummaan kun ijatti dunuunfate eenyu duratti illee warra miidhaa kana arge jechuudha. So it's a very good thing baga ta'ee jedhe ka jechuu barbaade asirratti keessattuu naannoon Arsii balaan akkasii sun yoo garana dhufe ka viidiyoo kiyyaatti illee jechuu barbaade namni isinii booyu isinii dubbatu isin quba qabaachuuf deemuu hin jiru kanaafuu of eeguu qabdanii jedhee yeroo baay'ee dubbadhe. Viidiyoo hin gaddaarratti illee ka dubbadhe maaltu dubbadhe I'm pretty sure adallee yeroo biraallee maybe itti dhaan beeku amma quufee jirallee dhufu qarallee quufee jira inni amma waan biraa torkaana qaba jiru torkaana qaba kaniin gorsuu barbaade kan dubbachuu barbaade achirratti illee ka'aniin jechuu barbaade I think viidiyoo bita viidiyoo sanii namni ilaalle kilippii keessaa murataniitiin baasanii harka dhahanii jechuudha. I guess anam beekta viidiyoo kana go'iinsa irratti of gaafachaa ture. Haa godhu moo hin godhu? Because waan hamaa daddaftee bararti. Waan kijibaa. Waan just out of context waan ta'e jechuudha. Wanti dhugaane in deemtu garuu ollama kana jirti. So warri ilaalcha ani asiin seene nu jibbiti amantaa kana jibbiti jettan ani waan isin qajeelchu natti hin fakkaatu. Otoo waaqa fe'illee yani waan tokko dubbadhee jedhee isin bira gahee jijjiirama godhanatti illee hin fakkaatu. Garuu warra dubbataa jiruufi inni warroonni kaamaa dubbatu illee akkuma jiru gaarii illee akka dubbatu keessaan isin bilbiltanii hin beekaa. Lachuu jira kasi jaalatu illee ka jibbullee nama maalatu jira jechuudha. Kanaafiyyuu hogguu waan kana dubbadhu qalbiin kee lama taataa dubbate jira. Inni dubbadha moo hin dhiisa? Because hin beektanii dubbiin zabanaa hooyi gurra gatanii namatti kaatanii torbaan dhuftammoo dagatee bira darbee jira jechuudha. So kan illee hin beekaa. So cadhiseetumaan bira darba moo hin darbu warra na jaalatu warra peejii kiyya keessa deemtan warra I don't know video kana isin bira akka ta'e gahee guutuu dhageettan jedhee yaada qabu warra saniif kana godhaa jira jechuudha. So anyway kan jechuu barbaade tokkoffaa videos irra deebi'aa laala. Because videos muraniitiin out of context godhan. Bakka context irraa muran san irratti I will try to comment on it. Deebi'ee dubbadha. Even nama muranillee maal jechuu barbaade ka jettan I think namoonni gariin waan dhaadhatiin na gaafataniif jechuudha. Warri barreessitanillee jechuudha. Haga dubbadhuuf haga dhiisuu qaba akkuma jalqabarra isinii jedhe. So kan dubbachuu barbaade walumaa galatti kan jechuu barbaade akkuma amma isinii jedhe kana naannoo Arsii kana irra yoo balaan dhufu balaan Wallagga keessatti yoo akkasitti deemaa ture waggattan 5 darbee waggaa deemaa 6 darbee yoo deemaa ture argaa turre dhagahaa turre haa dubbattu haa dhiistu addunyaanis dhagahaa turte jechuudha. Garuu naannoo Arsii kana keessa balaan dhufaa jiru namuun dhagahu ka dhagahullee fixaa jedhee harkadha. Amma sababa warri Amaaraa Ortodoksiitti fayyadameetiin laala Wallagga keessatti yoo du'u Amaaraa ugu Arsii keessatti du'u ammoo Ortodoksii ta'u politikaadha. So gariin ammoo mootummaa wajjin illee jettanii waan maqaana balleessaniif jechuudha. I mean I don't care. I really don't care. Ati waan feeti yoo dubbatte you think I care? I've begin to live my life. Sigari I don't care. Garuu ka dubbadhaa jiruu fi warra kijiba ooftaniif soo ta'an ta'in warra jidduu kana keessatti dubbiin jira makamtee fi maybe yoo xiqqoo irra deebi'ee jedhee ni jijjiirama yookiin ni ifataa jedhee yaada gachuu barbaadeetiif warroonni nama haqaaf deema jettan dubbiin tun ammoo isinii galuu diddee maal jechuu barbaadde ka jettuuni warra saniif dubbataa jira jechuudha.
راجي كانت تأجل أكوانا first of all أنا human rights activist إذا كان نبيك عمل للدبي بدأ وانا نقول توك هنا نقبو توكونجو هنا نقبو توكو يجراتي حال موتوما أمة الرجي ساجر كان دبتاجر وبتأثر بكان دبت إيتونه واي كأرسيرة دبت إيتره جتشولا مال جاي دبت نانو ماما أرتدوسين تدوي كنا كيستي أك information نجاهتي أك الدنيا تلهيمي قافين سون كأجرا قافين سون مال فينا نسون كيستي أرتدوسين دعاء كان جرساني مو مال تزين تفكاته وروني أمارا كانتشي كوبسون وقوت درا وقوت إيران درتي أمارا استي خبراته particularly ورت أمانتاو أرتدوكسي وردفاني أتشوك وبتاني موتومان of إيجا جد أكن نجاهتي أوه كنيف موتوما را موتوما of إيجا جد وركم موتوما ودينجرا ور بسونا جرامو جرافي موتوما غرغر باسني وليت حليل تجنا دبين كته إكنا غرو جيراميتيني وري أرسين إسلام نكيا كفيت إتي فكيسني وديسني كان وانا نغتشولن دوسي قالي كيجيبها هنجر أكا ما تأثيرتين في أمني كان دبت ويتطلع فيديو سوبا security في مت أنسون ندينه قالوا أكبرات اللي مدني لالون ندين تنجتشون أنك دبت كنا موتومان كن موتومان هذا أنغور رجل إنقد دقاف هاج آلون دو شاشمني كيستي بيكان تشرشي قبسيسي تشرشي فيديو غرافسي كن أمني يعني لولاني جرو أمة الشباب جريتي موتومان كانت تقول إيه جده so annama mootummaan kun kana godhaa jiru jedhee dubbadha ani mootummaa kanallee hin beektanii araarri barbaachisa jedhee nama amanu qawwee rakkoo balaa hadharra jiru yoomiyyuun durattu dubbadhaa ture soo jechuudha mootummaan kunillee ani warra qawweenaan itti deemu barbaadu miti garuu mootummaan kunillee mootummaa kan nama fixu mootummaa akkanatti shira dalagee jedhu gaaf tokko bira dhaabadhee hin beeku na ajaa'ibee jedha mootummaa kanatu mootummaa akkasillee waan dhaga'uuf raajinatti ta'ee jira jechuudha anyway pointiin an dubbachuu barbaade first of all ani information here mutuma Ethiopia yokin ammo warra politician Ethiopia indagaha garu akka dhugatin furadu jechuudha wanni tokko beetani ka asteeneetini ebalu du'e ka jennu jateena reefeena garre garu waan dhageenya irraa dubbanna jechuudha wanni dhageenya sanoo credibility eenyurraa dhufee hin jiraamti dhaaba kamtu dubbatee nama kamtu dubbate ka jedhutu hunna kaase jechuudha so anillee waan dubbadhu waan lafa kaasee umumiti wannan dubbadhe ammoo ka dubbadhe yoo dhugaa taate specifically ka dubbadhee jedhe mootummaan akkana history akkana qaba nama akkanaati ummanni naannoo kana of eeguu qabdanii du'iinsi naannoo Arsii keessatti du'e kun kana jedhee dubbadhee jedhe jechuudha I think qabxiin kun ka viral damage ka yaadu it is al-shababi baala keessa hinjira qabxi jettu sanatti fakkaata I guess before I answer that directly mata case of hini first of all ani nama lafarraa qabu miti information akkasiin qabu lammata ani warra baaleeti warra kiyya warra Arsii so sigalee warra dhalattu naannoo saniiti jechuudha it's very mind boggling jibbaadha fi ani akkas gochisiisa ka jedhan haadhaan baatu awwaalanii haadha ofii boolla jiran dabarsanii jedhani so sometimes raaji natti ta'ee jira jechuudha so akkami address godhasanitti fakkaate ani ka jechuu barbaade I think context keessaa kaafamee jira akkuma duratti deddeebi'ee jira jechuudha mootummaan gocha akkana history akkana qaba frames in godhee lafarraa isin buqqisee yoo isin dhahu ammooti al-shabaab da'a jedheetiin nama wanna evidence akkana lafa kaatee qabu evidence kana ammoo ni warra Ameerikaa irraa qaba malee warra Itoophiyaa irraa hin qabu wanna commenting nama daddaatti beekamataa keessana deemaa jira jechuudha I'm also trying to work karaa xiqqoo takka deemaa jira jechuudha asirratti ani of ega jedhe malee ani asit first of all intelligence America keessan dalagu ani mootummaa America wajjin hariiroon qabu yes mootummaa America advocacy irratti walitti dhufna ka walitti dhufnuuf maali dhare rakkoo uummata Oromoo deemaa jiru kana irratti eenyutu waa godhaa jira akka jiru ka godhaa jiru ammoo mootummaadha sigalee mootummaadha shakkii kan qabne
asiin amantaa fakkeessee asiin maal waan adda fakkeesseetiin kana waan godhee jedhu. Anyway, I don't know. Kadeebisee kan hin beeku waan kajechuu barbaade sani ummanni kenna. I don't know. I think otoo sagalee kiyya completely cufuu dandeettan taate sila deeggartoota waraanummaa Oromoo sagalee kiyya cufa jechuudha. Waggaa 4 darbe kana dalagaa kiyya jettaniitiin wanni isin godhin jiru jechuudha. Anammoo nama haqaati. I mean beeta abbaan yoo faarsi gaarii miti. Because maal argee jedhee martinuu politikaa ofiittiin guddisuu fi biyya fi uummata jeeqaa jiran jechuudha. Namni uummata sanii dubbataa jiru tokko hin jiru. Uummanni akkanatti wanna qabatee gadhiisu wallaalee kana keessatti wanni bakka ani haa du'u yoo ru'ii namaa barbaada ana furadhaa uummata sanii nageenyi haa dhufu. Gaafiin keessan si galee buqqee jirtutti shaashii maranii jedhani. Waraana bilisummaa Oromoo eenyuun bilisoomsa yoo uummanni isaa caccabee dhumee jedhe kaasii dhukaas Oromoo kaachiduu Oromoodha. Nama kana dubbataa ture jechuudha. Kana mara dagattaniitiin naqabaa nagadhiisaa. Naqabaa waan leen gootanii bar. Achumatti I think keessa ka dubbadhee jedhu warra akkasitti ayyaanni kiyyaan ayyaana amanee jedha jechuudha. Ayyaana kiyyatu suni jira na fakkaate gariin ka jaalalaati. Waan goota wallaaltanii admit gachuu dadhabdanii. Anyway, pointing guddaan an jechuu barbaadee jedhe uummata keenya ka baale jiru. Uummata keenya ka Arsii walumaa galatti jechuudha. Baales ka jiru Arsii lafa naannoo Arsii ka jiru Arsii so uummata lachuu walitti jechuudha. I don't know in gowwoominaa jedha because social media kuni kijiba harraafus wanti dhugaa hin hafarsamtu wanna kijibaa tafarsamee jedha ani xuriin irra kaa'uu hin danda'an because gaafuma tokkollee sumnii fudhadhee kijiba namaa kijibeen jedhu ani kijibu ani waan itti amanan godhee jira wanna xiqqawwee naa kafalteetiin na jijjiirtu tokko ammoo hin jiru wanna itti namanee jira inni dubbadhee jira jechuudha. Mootummaa kanallee akkasuma mootummaan kun waan sirrii yoo godhe waan gaarii yoo godhu bareeda godhe jedhee gammadee jira. Yoo inni akkoo shira hidheetiin jechuudha maqaa amantiitiin fakkeessee uummata miidhee jiru uummata kana dubbadhaa jira hadhaamuu uummata kana as garagalee akka waan uummata kana akka waan amantaa kanarra jibbaa qabu yoo fakkeessan na ajaa'ibsiisa. I mean waliin dubbeen gaddamnisoota sheektota teennaa hedduu wajjin keessaanillee na haasofsiistan jechuudha. Hedduu galatooma warroonni natti dhiyaatanii yoo anillee karaa badu karana deebisuu yaaltanii meeshota keessatti jechuudha. Warri masjida salaachistanii hedduu galatooma carrama kanaan iyyuu ta'ee jechuudha. Because hedduu ofiin dhiyeessitan jechuudha. Ilaalcha adda addaa qabna sun shakkii miti. Because ilaalcha nama dubbadhu garuu bakka an dalaguuf onni dalagaa an dalaguu fi onneen akka jirtu hin agartanii hin beektanii homaallee gachuun nan dheettan nan beeka. Kama qara bakka ittiin ajjeesu wallaala carraa kana fayyadameetiin waan godha. I guess waan an dubbataa jiru aayyolee abbolee ka dubbiin kuni galatoomne ka dubbiin kuni isinii galuu dhabdee isiniif dubbadhaa jira jechuudha dhiiroo. Wanni dhaamsi kuni warra hooyyooyyee kijibduu amma barudanii deema isiniin jedhee isiniif dubbadhee jira. Wanni adoonnu laayifii ka ta'uun beeku side eventitu jira. UN Human Rights Council waggaatti walgaan achitti walgahaa jiranii waa'ee Oromiyaarraa dubbachuuf deemaa jira jedhama. Eenyumee duraa dubbadhuuf deemaa jira dhiiroo. Wanni ka paabliikii liga keessaallee kanuma si galee maatiin kiyya warra kanarraa dhufe isinirraa dhufee jedhe ani yoo anillee keessaa bahee jedhe jechuudha warra hin jaaladhu warri na bira dhaabatu warri naa dhiigu warri naaf madaa'u warra kana isin nan beeka jechuudha. So yogguu akka waan ani shira jibbaa isinitti godhuuf deemutti yogguu namni akkana godhu nama gaddisiisa. I think qabxii tokko mee kan marra dhaabeetiin qabxii biraa namni jalqabanatti kaasu tokko kara Yurooppii kana keessa maaliif isin qofa dalaga jettee dubbattee jettanii bakka sammii xiqqoo itti da'een jira. Ila maal isinitti fakkaate? Facebook irratti dhufee yoo ani waa maxxanse akka amma Facebook live kana dubbadhu eenyu arga? Isin qofatu argee jira. Namni biraa kan hin argu jechuudha. Facebook kana ka argu namni
nama Oromoo afaa Oromoo dubbatu. So Facebook irra dhufanii namni dhibbaa du'e, namni 90 du'e. Warra sanillee by the way galatooma. Warra san godhu galatooma. Garuu namni achirraa fuudhee way jedhee ilaalu tokko hin jiru. Maali kana duran iyyuu hin beeku Facebook irra bahee iyyaa ture jechuudha. Bu'aan qabu Oromoof sagalee ta'uu yoo barbaanne uummata akkana buqqisuuf sagalee ta'uu yoo barbaanne sigalee directly organization NGO wajjin dalaguu qabna. Yookiin immoo mootummoota wajjin dalaguu qabna. Mootummoota humna qaban kanneen jechuudha akka amma Western countries akka Britain ta'ee America, Germany, biyyoota guddoo Italy kanneen warroota kanneen wajjin dalagneetiin akka mootummaan kun isolate ta'u akka mootummaan kun amala isaa jijjiiru dhiibuu dandeenya malee as Facebook dhufnee halkanii guyyaa wasitti iyyaa oolle bu'aa hin qabu sanii jechuun kiyya nuti dalagoo hin jee dhaabboleen biraa directly NGO wajjin ka dalagaa jirtu hin jirtu. At least ka an beeku hin jiru amanam tokko OSJ dubbatee ture na fakkaate namni barreessan suni yes OSJ barreessaa jira garuu akka UN irratti bakkoonnaa irratti ila beektanii waa barreessanii galchuuni waan biraati suni ila waa barreessinee xalaa barreessinee UN galchuuni suni abbaan feeguu danda'a garuu akkasitti poolisiin jijjiiramu hin jiru kana ammoo carraa ta'ee keessa taa'ee waan hin argee fi isinitti himaa jira jechuudha. Sanjechuu barbaade malee first of all ani kophaa kiyyoon as godhee hin jiru. Ani illee ciquu nama biraarra taa'ee ciquu nama biraarra dhaabbadhee tiin as gahe jechuudha. Including abaa'oo jechuudha. Oromummaa fi eenyummaa kiyya kaadha ittiin boonu dhiigaan kafalameetiin as gahe jechuudha. So nan beeka kanallee jechuudha. Warroonni hadha warra Kairos taatee warra biraas sagalee ta'aa jirtan akka nama dadhabsiisuun beekaa galatooma godhaa jirtan. It's very good. Garuu reality lafa jiru kanaa jechuu barbaadeetiin jechuudha. Yeah, I don't know qabxii biraan yaadadhu wanta dubbachuu dhufee fi kontekstii kana keessa dubbii dubbadhe fi ani lakki jibbaa keessan sila akkas jechuu yoo hin qabu beektani ani garuu akkas jedhee namanu beektani because hojiin kiyya mul'isa. Hojiin kiyya hin mul'isanii hagama akkasiin jaaladhu fi so kanaafuu namni beektana jaaladha isiniin jedhu kun inki jiba gareen ani immoo hojiin kiyyaa mul'isutti amanee jira uummata sagalee isiniif ta'uu kana keessatti jechuudha. I don't know warri kalee akkasii viidiyoo kijibaa si'achi oofu kana fuudhee oofaa hin beeku maybe kana clarify ta'uu danda'a jedhee yaada qaba.